عليه صلاة وسلام على خير خلقك محمد نبينا صلى الله عليه عليه صلاة وسلام على خير خلقك محمد نبينا صلى الله عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyyata muslimaa, baga nagahan jiraattee yoona eeyde. Rahmanni Rabbii kennaa bal'aadha. Rabbiin araarama isaa nuuf haa kennu. Rahmata Rabbii irraa garaa murannu garaa muratin. Inni rahmata qabeessa. Rahmanni isaa haadha abbaa kenna caalaa nutti kalaa. Isatuyyuu keessa kenna beeka. Lubbuu teenna caalaa Rabbii kennatuyyuu nutti kalaa. Rabbiin kenna subhaanahu wa ta'aalaa rahmanni isaa waan hunda walgaheetiniin jira. Waan namni siin jedhu hin laalin. Namni yoo fedhe wama fedhe siin jedhu. Namni kun fujjaara, namni kun munaafiqa, namni kun haraamii, namni kun badaadha, sakkabaadha. Wama fedhe siin jedha namni. Garuu kanu gaafatu arhamur raahimiin. Rabbii kennatuyyuu nu maraan mara. Akka kennallee isatuyyuu beeka. Nabiyyoota Rabbii malee namni hin diloyne hin jiru. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam akki jedhan, Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam akki jedhan, kullu banii aadama khaxaa wa khayrul khaxaa'iina attawwaabuun. Namni hundinuyyuu ni dilaawa. Caalaan nama dilaayee nama gara Rabbii isaa deebi'ee Rabbii isaatti toobatee nuun jedhan. Kanaafuu akka gara Rabbii deebi'uu irraa garaa hin muranne, rahmata Rabbii irraa akka hin ijibbaanne, yoo dilii wahii nurraa argamte gara Rabbii kennaa haa deebinu, Rabbii kenna haa kadhannu. Nama biraa hin qabnu Rabbii kenna malee ka itti boonnu. Wanni nuti hojjannu ta diliidhaa hundi isiituyyuu yoo gara Rabbii toobannee Rabbii kennatti deebine, Rabbiin kenna nu dhiisuun isaa ni abdanna. Rabbiin kenna arhamur raahimiin, Rabbii rahmata qabeessa, Rabbii dilii namaa araarama, Rabbii irra namaa dabru, Rabbii gabroota isaa yoo isaan gara isaa toobatan jaalatu. Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam akki jedhan, law lam tudnibuu, odoo isin dilii dalaydanii gara Rabbii deebi'uu baattanii silaa Rabbiin asirraa isin oofee tuuta toobattu. Tuuta yoo dilii dalayde diliin irraa argamte gara Rabbii isaanii toobattu fidaa jedha. Kanaaf jecha haa jajjabaannu, rahmata Rabbii kennaa haa kajeellu, dilii teenna gara Rabbii kennaattiin haa dheennu, garaa murannu. Diliin teenna haga feetillee guddattu rahmata Rabbiitu irra guddaadha. Rabbiin kenna rahmata isaatiin nu haa ataqu, dilii teenna irra nu haa dabu. Tanu dhoyfannee dalayne, tanu mul'ifnee dalayne, ta beekaa dalayne, ta dogoggoraan dalayne, Rabbiin kenna irra nu haa dabru. Gara Rabbii kennaa dachaane, yaa Rabbi dilii teenna nu araaran, guyyaa qiyaamaa isin jetteetiniin cadaaba keetiin nun gubin, rahmata keetiin nu sattari. وجزاكم الله خيرا. قالتوما.